አበባዬ አካሌ ወዳሜ። Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wiixataa qabee hamma jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:30 jalqabee hanga sa'a 3tti meetir baandii 22, 25 fi 31 irratti Waashimtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Attam jirtu kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa, guyyaan har'aa Sadaasa 20, barri isaas 2020. Keessummeessituun keessan har'aan Jaallannee Gammadaati. Walwaraansa Itoophiyaa kaabaa fi haala baqattoonni gara daangaa Sudaanitti ce'an ilaalchisee oduu keessatti gabaasa qabna. Ugaandaa keessatti kaadhimamaan pireezidaantummaa kan mormitu waan hidhamaniif jecha hookkara uumameen namni 16 ajjeefamee 45 madaa'uun ibsameera. Gaazexeessonni addunyaa irratti dirqama hojii ituu ba'anii haalli adda addaa isaan quunname kamisa kaleessaa badhaasa argatanii jiru. Kanneeniif kabiroof haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodiwusariin tamsaasa har'aa Faasil Gabayyoo, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduuf gara namootti deebina. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenyaa, oduun har'aaf qabnu kunoo. Dhimma Afrikaatti gargaaraan ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Tiiboor Naash waraansa Adda Bilisummaa Uummata Tigraay fi humnoota mootummaa federaalaa Itoophiyaa gidduutti geggeessamaa jiru keessatti aleellaa siviilota yookaan namoota hidhannoo hin qabne irratti geggeessamuu fi rakkoo jireenya namoomaa dhaqqabaa jiru ilaalchisee yaaddoo qaban ibsanii jiran. Fixinsa Sadaasa 12 lafa Maayikaadiraa jedhamutti geggeessame kaloltoota dheessaa turaniin raawwatame jedhame ilaalchisees qorannaan qaama walabaan akka geggeessamu gaafatan. Mootummaan tajaajilawwan walquunnamtii naannoo sanaa kutee jiru akka deebisuus gaafatanii, dhiyeenya gaazexeessonni hedduun maaliif akka hidhaman mootummaan Itoophiyaa koomishina mirga namoomaa tumsuun akka qulqulleessu gaaffii dhiyeessanii jiran. Gabaasaa guutuutu Jubeetu dhiyeessa. Tiiboor Naash Sadaasa 3 innaa humnoonni addaa naannoo Tigraay maadhee raayyaa ittisaa haleelan yaaddoo guddaa qabnu ibsinee jirraa jedhan. Muddamni jiru akka gadi bu'uuf, dubbiif wal barbaaduun hafee nageenyi bakkatti akka deebi'u dhuunfaaf mul'inatti beeksisnee turre jedhaniiru. Siiviilota maraaf eegumsa akka godhamu barbaachisaadha jedhan. Kan nuti dursa kennineef lammiiwwan Yuunaayitid Isteets gamas jiran nageenyi isaanii eegamuudha jedhaniiru Tiiboor Naash. Embasiin Finfinnee jiru tokkummaa mootummootaaf kanneen biroo waliin mari'ate lammiiwwan Yuunaayitid Isteets Tigraay keessa jiran akka haalli eeyyametti gamasee akka baasu hojjetaa jirraa jedhan. Hamma har'aatti lolli Tigraay keessaatti fufeera. Hoogganoonni Wahaat Sadaasa 13 haleellaa misaayilaa buufata xayyaara Baahirdaariif Gondar irratti raawwatame, akkasumas Sadaasa 14 haleellaa Eertiraa irratti raawwatameef itti gaafatama fudhataniiru jedhan Tiiboor Naash. Haalli isaa hamtuuf haleellaa fudhataman qabaanne waan ta'eef aangawoota mootummaa Eertiraa waliin dubbachuudhaan of qusachuu isaanii akka itti fufan gaafanneerra jedhaniiru. Finfinnee, Waashintaniif naannoo sana akkasumas sadarkaa addunyaatti michoota keenya waliin walitti bu'iinsi kun akka dhaabatu hojjetaa jirra jedhan. Haala Tigraay keessa jiru irrattillee lammiiwwan Itoophiyaa biyyootii alaa jiran waliin mari'ataa jirra jedhan. Mootummaan Itoophiyaas mala quunnamtiin naannoo Tigraay keessaa bakkatti akka deebi'u ifaaf walabaan akka hojjetuuf lammiiwwan Ameerikaa dabalatee siiviilota waliin quunnamtiin akka jiraatu gaafanneerra jedhaniiru. Gareen lamaan namoota gargaarsa barbaadaniif dhaaboliin gargaarsa namoomaa akka dhaqqaban daandii akka saaqanillee gaafanneerraa jedhan. Gabaasaa haleellaa beekaa siiviilota irratti fuulleeffatame ilaalchisee yaaddoo guddaa qabna. Sadaasa 12 Maayikaadiraa irratti haleellaa raawwatame ni balaaleffanna jedhanii, haleellaa siiviilota irratti raawwatame mara qaama walabaan akka qoratamu gaafanna, kanneen itti gaafatamanis murtiitti akka dhiyaatan gaafanneerraa jedhan. Koomishina mirga namaa biyyattiif mootummaa Itoophiyaa waliin ta'uudhaanis gaazexeessonni hedduun dhiyeenya maaliif akka hidhaman, haala isaan keessa jiraniif himannaa irratti dhiyaate adda baafachuuf hojjetaa jirra jedhan. Siiviilota biyya hollaatti yaa'aa jiran ilaalchisees tokkummaa mootummootaaf aangawoota gargaarsa namoomaa waliin attamiin gargaarsi akka godhamu itti dhiyeenyaan hordofaa jirra. Biyyoonni hollaas kanneen hookkara jalaa baqatanii dahata siyaasaa gaafataniif daangaa isaanii banaa akka taasisan gaafannaa jedhan. Arjummaa uummanni Sudaan baqattoota Itoophiyaa simachuuf agarsiisanitti illee ni gammanna jedhaniiru. Innaa waraana Itiyoo Eertiraa Itoophiyaa yeroo hedduu daawwadheera kan jedhan Tiiboor Naash, uummata Itoophiyaa, keessumaa uummata Tigraay kanneen waraana hedduun miidhamaniif kabajaa guddaa qabna jedhaniiru. Tiiboor Naashitti dabaluudhaan, Itoophiyaan Yuunaayitid Isteetsi waliin michuu tarsiimooti. Jibuutiin Itoophiyaadhaaf madda ijoo kan geejjibaa meeshaaleen lafoo gara Itoophiyaatti ergamu waan taateef baay'ee barbaachistuudha. Itoophiyaan immoo Somaaliyaadhaaf hojii naga eegumsaaf loltoota Amisoomiif gumaachuudhaan mootummaa akka isheen hundeeffattu gargaartee jirti. Sudaan Kibbaa, Sudaaniif Itoophiyaanis michummaa ofii isaanii kan yeroo dheeraa qabu. Daangaa kabroon immoo Eertiraadha. Kana mara keessatti Yuunaayitid Isteetsi Itoophiyaan naannoo sana keessatti qooda gaarii akka gumaachitu, tasgabbii akka buuftu barbaannaa jedhan. Tiiboor Naash fixiinsi raawwatamuu isaa tuqanii, garuu sababaa quunnamtiin hin jiraanneef gabaasa gareeleen mirga namaa yakka waraanaan raawwatame jedhan itti dhiyeenyaan hordofaa jirra. Kanaafi kan nuti qorannaan walabaa geggeessamuun barbaachisaadha jenneef jedhan. Mootummaan Yuunaayitid Isteetsi nageenyi bakkatti akka deebi'u, walitti bu'iinsa akka dhaabatuuf, siiviilotaaf eegumsi akka godhamu waan danda'e mara gochaa jira. Malli quunnamtii cite akka bakkatti deebi'ullee ni gaafanna jedhaniiru. Waraansa sana dhaabuu kan danda'u mootummaa Yuunaayitid Isteetsi miti ka jedhan Tiiboor Naash, waraansa dhaabuu kan qaban gareelee lamaanii jedhaniiru. Garuu Itoophiyaa keessa ka jiran gareelee mara waliin dubbataa jirra. Gareelee naannoo jiran waliinis mari'ataa jirra. Dubbachuus itti fufna jedhanii, nageenyi bakkatti akka deebi'u carraa jiru mara ni gargaaramnaa jechuudhaan dhimma Afrikaatti gargaaraan ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Tiiboor Naash ibsaniiru. Ajajaan humna qilleensaa Itoophiyaa Meejar Jeneraal Yilmaa Mardaasaa haleellaan rookeetii kaleessa Adda Bilisummaa Uummata Tigraay yookaan Hiwahaatiin geggeessame miidhaan dhaqqabsiisne jechuun dubbatanii jiru. Jeneraal Yilmaan Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf ibsa bilbilaan kennaniin, humni isaan hoogganan humni qilleensaa Itoophiyaa innaa Tigraay keessatti tarkaanfii fudhatu of eeggannaa akka godhu dubbatanii, tarkaanfilee humna qilleensaan fudhatamaniin agammaatti siviilota irra miidhaan ga'een jiru jedhanii jiru. Hoogganoonni Hiwaat manneen barnootaaf waldaalee akka dahannootti gargaaramu jechuun illee balaaleffatan. Humni federaalaa Itoophiyaa Tokkummaa Imiratoota Arabaarraa gargaarsa argataa jira jechuudhaan kan hoogganoonni Hiwaat balaaleffatanis dhara jechuudhaan haalan jechuun Iskindir Fireew gabaasee jira. Ministiriin dhimma alaa Itoophiyaa biyyoonni ollaa tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu mootummaan Itoophiyaa Tigraay keessatti fudhataa jiru ilaalchisee amma hubannaa wayyaa'oo argachuu isaanii dubbata. Daawwannaa ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa gidduu kana biyyoota Afrikaa keessatti geggeessan ilaalchisuun ka gaazexeessotaaf ibsa kennan dubbii himaan ministirichaa Diinaa Muftii, tarkaanfiin Tigraay keessatti geggeessamaa jiru guutummaatti dhimma biyya keessaati, waa'ee rakkoo jireenya namoomaas mootummaan Itoophiyaa akkuma warra kaanii dhimmamaa jedhan. Waraana naannoo Itoophiyaa gama kaabaa Tigraay keessatti geggeessamu dheessuudhaan baqattoonni haga 200,000 ta'an baatiilee dhufan 6 haga 12tti Sudaan seenuu malu jechuudhaan jaarmiyaan Tokkummaa Mootummootaa gabaasee jira. Gabaasaa Maatii Barn Jaalanneetu dhiyeessa. Walitti bu'iinsa Itoophiyaa kaabaa keessaa ega jalqabee as kanneen baqatanii daangaa Sudaan seenan 33,000 ga'anii jiran. Uummanni lubbuu ofii oolchuuf jecha dheessaa ka jedhan baqataan mooraa Hamdaa'ii keessa jiran Gu'ush Waldamihirat, ijoollee isaa lamaaniif haadha warraasaa wajjin dhukaasa meeshaalee gurguddaa dheessuun Humaraarraa torban darbe daangaa Sudaan seenan. Waan qaban dhiisanii waan dheessaniif wayyaa uffatan malee waa'uun qaban. Tigraay keessa yeroo turanitti baankiin cufaa waan ta'eef maallaqa hin baafatiin jiran. Bakka qubsuma sanaa hiyyeessis sooressis waluma qixxeedha. Namoonni Tigraay kanneen Kaartumiif Kasalaa keessa jiraatan uffataa fi nyaata dabalatee gargaarsa ergaafii jiru. Namoonni baay'een waan dhukkubsataniif wal'aansa barbaaduu ka jedhu Gu'ush, kanaafis addunyaan nu ilaaluu fi nu gargaaruu qabaa jedhe. Tokkummaan Mootummootaa akka jedhutti, dhiironni dargaggoo ta'an hedduutu dheesse, sababiinsaas duula waraanaa dhaqaa jedhanii nu dirqisiisuu sodaa jedhurraati. UNICEF akka jedhutti, baqattoota kana keessaa harka 45 ka ta'an umriin isaanii waggaa 18 gadi. Guyyoota dheeraaf daggala keessa deemaa waan turaniif bututanii, kaan immoo beela'anii wal'aansa fayyaa isaan barbaachisaa, daa'immanis akkasuma rakkinaaf saaxilamaniiru jedha. Tigraay keessa carraan jiru guramaa fi meeshaan quunnamtii marti waan addaan citeef jecha ijoolleen 2.3 miliyoona gargaarsa dhala namaa barbaadu. Kana malees iddoo dhaquun danda'amu hin jiran jedha ibsi UNICEF kamisa kaleessaa baase. Biyya koo Itoophiyaaf lapheen koo cabeera. Gamni hunduu nagaa mirkaneessuuf hojjedhaa. Nageenya siviilotaa fi carraa gargaarsa dhala namaaf wal'aansa fayyaa kanneen barbaadan dhaqqabuuf carraa kennaa jechuudhaan hoogganaan jaarmayaa fayyaa addunyaa yookaan WHO Dr. Tedros Adhanom gaafatanii jiru. Qondaalli waraanaa Itoophiyaa ka sadarkaa olaanaa Biraanuu Julaa akka jedhanitti Maqalee qabachuuf jirra, adda waraanaa hundumaatti injifataa jirra jedhan. Garuu bulchaa Tigraay ka ta'an Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el humna haleellaa nurratti bane adda waraanaa hundaatti injifataa jirra. Tigraay diinota keenyaaf lafatti gubatan ta'aa jedhanii jiru. Hundeessaaf hoogganaa olaanaan Paartii Dimokiraatawaa Amaaraa Obbo Lidatuu Ayyaalew har'a mana murtii waliigalaa Oromiyaa ramaddii yakkaa dhaddacha bahaatti dhiyaatanii jiru. Beellama dhaddacha irraatiin manni murtii abbaan alangaa keeyyanni himataa fi himatamaa tarreessee dhiyeesse waliin simatu jechuudhaan himata fooyyessee akka dhiyeessuuf ajaje jechuun pirezidaantiin Paartii Dimokiraatawaa Amaaraa Obbo Adaanee Taaddesee dubbatanii jiru. Manni murtii har'a mirga wabii beellama dabree irratti gaafatameef murtii kennuudhaaf kan ture ta'us abbaan alangaa himata fooyyessee akka dhiyeessuuf ajajamuun Sadaasa 24 bara 2013tti beellamameera jechuudhaan Obbo Adaaneen Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf ibsanii jiran jechuun Tsahaay Daamxoo gabaastee jirti. Ka dhaga'aa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Ka Pireezidaant Tiraampiin ajajame jedhame yaadi loltoota Yuunaayitid Isteets Somaaliyaa keessaa baasuu balaa guddaa akka fidu gochaa garee Alshabaabiif gurmulee shororkeessotaa humna jabeessu ta'uu dubbatu seera tumtoonniif aangawoonni waraanaa Somaaliyaa. Dhimma ittisa biyyaa Somaaliyaaf koree mana maree olaanuu keessatti barreessaa akka ta'an Seneetar Ahmed Ashi yaadi dhiyaate kun Pireezidaant Tiraamp yeroo hamtuutti dugda isaa Somaaliyaatti deebifatu wajjin walqixxe akka ta'etti ilaalamaa jedhan. Yeroo biyyattiin gara filannootti deemaa jirtuuf haalli sodaachisaan gama shororkeessotaa jabaatee jiru kanatti yeroo Yuunaayitid Isteets irraa gargaarsa barbaannutti loltoonni Yuunaayitid Isteets Somaaliyaa keessaa ba'uun nuuf miidhama guddaadha. Shororkeessota immoo hamlee isaanii ol kaasaa jechuudhaan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa kutaa afaan Somaaliyaatti dubbatan Ashiin. Filannoon paarlaamaa Somaaliyaa xumura baatii Muddeetti, filannoon pireezidaantummaa immoo yeroof baatii Guraandhalaatti karoorfamee jira. Pireezidaant Tiraamp loltoota Yuunaayitid Isteets Somaaliyaa keessa jiran 700 guutummaatti biyyattii keessaa baasuuf karoorfachuu isaanii gaazexaa Niw Yoork Taayimsitu torban kana keessa gabaase. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Maayik Poompiyoo Weest Baank keessaa bakka qubinsa Yihuudootaa daawwachuun dippiloomaatii Yuunaayitid Isteets yeroo duraatiif bakka sana daawwatan ta'anii jiran. Hawaasni addunyaa irra caalaan qubinsi Yihuudootaa Weest Baank keessaa sun ka seera alaa akka ta'etti ilaalan. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Poompiyoon heelikooptaraan bakka wal falmisiisaa Weest Baank keessaa sana bu'uudhaan yeroo gabaabaaf ka daawwatan yoo ta'u, kana malees gaarreen Goolaan daawwachuun isaanii beekamee jira. Gaarreen Goolaan daawwachuun koos lafti kun kan Israa'el ta'uu isaa hubachuudhaan murtii Pireezidaant Tiraamp ammaan dura dabarsanirraa kan ka'e gabaabaatti dhugaa jiruuf beekamtii kennuudhaa jedhan Poompiyoon. Muummichi ministeeraa Israa'el Beenjaamin Netanyaahus kanaaf Pireezidaant Tiraampiin galateeffatanii jiru. Lakkoofsa namoota vaayirasii Koovid 19n qabamaniitiin Yuunaayitid Isteets sadarkaa tokkoffaa akkuma qabattetti jirti. Lakkoofsi namoota biyyattii keessatti vaayirasichaan qabamanii miliyoona 11.7 ka ga'e yoo ta'u, biyyoota ittaananii jiran Hindii keessatti miliyoona 9, Biraazil keessatti miliyoona 6 ta'uun beekamee jira. Meksiikoon lakkoofsa namoota Koovid 19n du'anii 100,000 oliin addunyaa irratti sadarkaa afuraffaarra jirti. Lakkoofsa du'aatiin ka biyyattiidhaa ol jiran Yuunaayitid Isteets, Biraazilii fi Hindiidha. Dhaggeeffattoota keenya oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Ibsi Komishiniin Poolisii Oromiyaa tibbana kenneen mootummaan riphxee loltoota Waraana Bilisummaa Oromoo ABO Shanee jedhee waamu 274 irratti tarkaanfiin fudhadhe jechuun beeksise. Komishinarri Jeneraalaa Araarsaa Mardaasaa miseensonni ABO Shanee 142 rukutamaniiru jedhan ibsa isaanii keessatti. Namoota qabaman keessaa 104 miseensa Adda Bilisummaa Uummata Tigraay yookaan TPLF jedhaniillee turan. Dhimma kanarratti kan bilbilaan gaafataman dubbi himaan Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixaa Bilisummaa Guutaa himannaa mootummaan dhiyeessu dhugaarraa kan fagaate TPLF diina wabootii. Kanaaf isaan faana hin hojjannuu jedhaniiru. Naakoor Malkaa gabaasa nu erge qaba. Ibsa Komishinarri Jeneraalaa Komishinii Poolisii Naannoo Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa tibbana kennaniin naannoo Oromiyaa keessatti qaamolee isaan ABO Shanee jedhanii waaman riphee loltootni ammoo hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo ofiin jedhan 142 irratti tarkaanfiin fudhatameeraa rukutamaniirus jedhan namootni 68 booji'amuu namoonni 64 ammoo bakka bittinnaanitti hordoffii uummataaf qaamolee nageenyaatiin to'atamuudha kan isaan dubbatan. Walumaa galatti qaamolee isaan ABO Shanee jedhanii waaman 274 ta'an olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfiin seeraa irratti fudhatamuu ibsanii turan. Akkanuma namoota isaan deeggaraa turan jedhan illee qabuu isaanii haala kanaan ibsanii jiru. Humna kanaaf loojistikii adda addaa meeshaa waraanaa ta'a, rasaasa ta'uu danda'a, nyaata ta'uu danda'a, uffata ta'uu danda'a. Warra humna kana deeggaran immoo nama 1341 yeroo ammaa kan to'annee galmee isaanii seeran kan qulqullaa'aa jiru ta'uu isaati. ABO Shaneen deeggarsa TPLF'n Oromiyaa keessatti miidhaa qaqqabsiisaa tura jennee ibsaa turre. Humna amma to'annee dhimma isaanii galmee isaanii qulqullaa'aa jiru kana keessa namni 104 miseensota TPLF kan ta'an ABO Shanee wajjiniin kan uummata irratti badii raawwatan ta'uu isaanii yeroo ammaa kan to'annaa jala oolanii isaanis kan dhimmi isaanii qulqullaa'aa jiru ta'uusaa ibsuu barbaannaa jechuudha. Namoota qabaman keessaa 104 kan ta'an miseensota TPLF yookaan Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay leenjii ABO Shaneedhaaf kennaa turanii jechuun dubbatanii jiru Komishinar Jeneraalichi. Humna amma to'annee dhimma isaanii galmee isaanii qulqullaa'aa jiru kana keessa namni 104 miseensota TPLF kan ta'an ABO Shanee wajjiniin kan uummata irratti badii raawwatan ta'uu isaanii yeroo ammaa kan to'annaa jala oolanii isaanis kan dhimmi isaanii qulqullaa'aa jiru ta'uusaa ibsuu barbaannaa jechuudha. Meeshaalee waraanaaf maallaqnis qabameeraa jedhan. Haleellaa godhameen yoo xiqqaate meeshaawwan waraanaa adda addaa gara 57 rasaasa 681 qabu. Meeshaan waraanaa kun boombiirraa ka'ee amma kilaashititti. Meeshaawwan waraanaa reediyoo qunnamtii fi meeshaawwan ittiin waraana geggeessan kan akka meedaa manatsirisa jedhamu kan gara 5 humna kanarraa kan qabame ta'uusaa. Akkasumas humni badii kun badii adda addaa kan ittiin raawwatu maallaqa gara qarshii 677,000 ol harka humnoota kanaatitti saamicha uummatarraa iddoo tokko tokkotti darbanii saamicha qabeenya mootummaa fi uummataati irratti raawwaturraan kan to'annaa jala oolchine ta'uusaa uummata keenyaaf ibsuu barbaannaa jechuudha. Mootummaan ABO Shanee jechuudhaan kan waamu isaan immoo waraana bilisummaa Oromoo jedhanii kanneen of waaman dubbii himaan riphee loltoota zoonii lixaa bilisummaa guutaa himata gama mootummaatiin irratti dhiyaatu kana ni haalu. TPLF wajjin paartii kana wajjin OPDO TPLF irraa dhalatte. Bilxiginnaan immoo OPDO irraa dhalatte. Amma immoo isaanitti dhukaasaa jirra. Gabaabaatti nuti isaanii wajjin diina leenjii irraa fudhachuu, gargaarsa irraa fudhachuu, quunnamtii godhachuu osoo hin taane kallattii hundaan iyyuu ofirraa ittisaa jirra. Nu waa'ee walabummaa Oromoof Oromiyaatiif qabsoomnaa. Leenjisaa mataa keenyaa qabna. Siyaasa mataa keenyaa qabna. Mul'ata mataa keenyaa qabnarraan ala gargaarsaanis, leenjiidhaanis, quunnamtiidhaanis wal hin beeknu soba. Leenjiif yoo ta'e guutummaa Oromiyaa keessatti iddoo 10 olitti sa'a 24 ji'a guutuu leenjiirra jirra jechuudha. Kanammoo kan goonu ofii keenyaan gochaa jirrarraan ala gargaarsa saba kamii yookaan immoo paartii kamiillee hin qabnu jechuudha. Bilisummaa guutaa akka jedhanitti yoo ta'e mootummaan waraana bilisummaa Oromoo ajjeesneerraa qabneerraa akkasumas boojineerraa jechuun irra deddeebiitiin ibsi baasu dhugaarraa kan fagaate jechuudhaan akkasitti ibsanii jiru. Komishinii Poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaan kan wal qabatu waa hedduu haasa'aniiru. Namni booji'an kun eessatti booji'ame? Nuti amma waraana isaanii gaafa boojinu waraqaa eenyummaa isaallee of harkaa qabna. Mee qabatamaa eessaa argatan? Inni lammaffaan immoo poolis komishiniin waa'ee waraanaa miti. Waa'ee himata siviilii fi himata yakkaa beeka. Kanaaf gabaabaatti dubbii himaa yoo qabaatan waraanni isaanii akka dhukaasa keessa jiran akka dubbii himaa waraanaa ta'an yoo jiraatan deebii kennuu fi dandeenya. Akka waraana isaan ABO Shanee jedhanii waaman boojaa turan kan isaan ibsaa turan namoonni qabamanis jiru Wallagga lixaa keessatti kan hidhamanii jiran jiru namoonni nuun jedhan jiru qaamuma mootummaa keessaa jechuudha. Bosona. Naannoo Oromiyaa keessa kan socho'u waraana bilisummaa Oromooti jenneerra. Haa ta'u malee kan isaan dubbatan uummata qotatu, uummata daldalatu, uummata barnoota deemu, uummata hojii hawaasummaa geggeessu daandiirraa qabanii gaafa lubbuun isaan qabu deebii hawaasaaf ta'u yookaan deebii kallattii gaafatamaniin deebii ta'uu gaafa dhadhaban uummata nagaa qabanii waan mallattoon waraana bilisummaa Oromoo harka jiru itti fakkeessuun yookaan alaabaa yookaan rifeensa itti godhanii yookaan immoo meeshaa ofii qopheessanii itti kennanii waraana bilisummaa Oromooti jedhu. Waraanni bilisummaa Oromoo tokkoonsee waraana mootummaa 60 dhadhabsiisuuf leenjiti. Tokko taatee waraana 60 gidduutti lola bantallee rasaasa si gaafa fixattu xumura irratti tokko hambiftee ittiin howwareetti malee seenaa harka kennuu keessa hin jirtu kaayyoo akkasii hin qabdu jechuudha. Gabaabaatti sobachuudha dubbiin kun. Riphee loltoonni kunneen torban 2 dura godina Wallagga Lixaa aanaa Gullisoo ganda Gaawaa Gaanqaatti lammiilee nagaa 36 haala suukanneessaa ta'een ajjeesanii jiru jechuun mootummaan ibsa baasee ture. Kan tarkaanfii isaan irratti fudhate hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo ta'uu haleellaa sana keessaa lubbuudhaan oollee namoonni jedhan tokko tokko ibsanii turan. Jarri kun walumaa galatti hidhattoota waraana bilisummaa Oromooti. Hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo sanyii irratti xiyyeeffachuun Amaara balleessuu barbaadani. Namootni kunneen hidhattoota Oromoo bilisa baasnaa jedhan ta'uu isaanii kan ittiin beekne rifeensi isaanii gurguddaadha. Fuulli isaaniis mul'atu dhokatanii jiru. Hidhannoo meeshaa waraanaa guutuu ta'e immoo qabu jedhan. Dubbi himaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa bilisummaa guutaa dhimma kana irratti akkas jedhanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo kallattii qaba. Kallattii qabu keessatti immoo namni adda addaa miidhuudhaa fi waan irratti fuulleffatu hin qabu. Lammii kamiin biyyicha keessa kan jiraatullee akkuma lammii Oromootti ni qabsaa fi ni jiraachisaa. Ni tumsarraan ala tarkaanfii akkasii hin fudhatu. Gabaabaatti mootummaan uummanni waraana bilisummaa Oromoo akka jibbuu fi rifeensa yookaan immoo wiigii suuqiidhaan bitee warra rifeensa waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu fakkeessuudhaan rifeensatti dhahee baadiyyaa keessa gadhiisee qaamni mootummaan ijaarame yakka akkasii duguggaa sanyii, guddii, saamichaa fi wantoota maqaa bilisummaa Oromoo balleessan yookaan uummata Oromoo qabsoo isaa booddeetti hambisan gochaa kan jiru godinaalee adda addaa keessatti raawwuutti akkasiin raawwachaa jirarraan ala waraanni keenya iddoo sanatti kaleessa sin bobbaane gocha akkasii sin godhu kallattiin naamusaaf dambii inni qabu ni dhorkaa jechuudha kana. Hidhattootni waraana bilisummaa Oromoo torban darbe naannoo Tigraayitti ho'aati yookaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay wajjin ta'uudhaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa irratti lola bananiiru jechuudhaan muummee ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmediin gara hojii isaaniitti dhiyeenyatti akka deebifaman kan himame Leetinaal Jeneraal Baacaa Dabalee ibsa gaazexeessitootaaf kennan ilaalchisees bilisummaa guutaa akkas jedhanii jiru. Nuti tokkoffaa PPLF fi OPD yookaan immoo paartii bilkijinnaa zagaajirraa tokkotti ilaallaa araarama hin qabnu. Bara hedduus lolaa turre. Kan isaanii akkas jedhanii ittiin uummanni akkamitti diina keenya bara dheeraa waliin walitti araarame waraanni bilisummaa Oromoo jedhee uummanni Oromoo duularra jiru akka yaada kaasuuf kana godhan. Lammaffata immoo tuffii uummata Oromoo yookaan waraana bilisummaa Oromoo irraa qabanii fi akka waraanni bilisummaa Oromoo hin gurmoofne, akka inni humna hin qabne, akka inni hooggansa hin qabne, akka inni kallattii hin qabne yaaluudhaaf akka godhan irraan alanii TPLF wajjin walitti dhufeenya hin qabnu boris hin godhannu. Inni alaabaan wal qabatu immoo waraanumti mootummaa Itoophiyaa ofiin jedhu kun kallattii adda addaatiin leenji'anii alaabaa adda bilisummaa Oromoo kan uummanni Oromoo jaalala guddaa irraa qabu tolfatanii magaala tokko tokko keessatti ittiin uummata gara waraana isaatii jiru kanaa saaxilanii tarkaanfii du'aaf ajjecha saamicha irratti fudhachuudhaaf kan qindeessanidha jechuudha. Alaabaan kun alaabaa waraanni bilisummaa Oromoo kan uummata Oromoo ta'uusaa beekee uummanni Oromoo yaada jaalala mul'ata guddaa kan irraa qabu ta'uusaa waan beekaniif alaabaa kanaa warshaatu hojjechuu danda'a. Ayyama malee isaan immoo hojjetanii gabaa adda addaa irratti illee gurgurachaa jiru. Qabatanii illee ittiin uummata saamaa jiru. Uummata irra ajjeesanii raatanii alaabaa sana immoo uummata irra buusanii abaa'oodha ittiin jechaa jiru. Mootummaan hidhattootni waraana bilisummaa Oromoo ofii abaa'oo shanee jedhee waamu lammiilee nagaa itti gaafatamtoota hojii mootummaa fi hojjettoota mootummaa akkasumas qaamolee nageenyaa irratti gochoota suukanneessaa akka raawwatanii fi haala suukanneessaatiin akka ajjeesu irra deddeebiitiin ibsi bahaa turus. Waraanni Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixaa gama dubbii himaasaaf ajajaa isaatiin dhimma kana yeroo garaa garaatti haalaa turee jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo waggootan darban sadan keessatti jijjiirama mootummaa Itoophiyaatti dhufe hordofuudhaan adda bilisummaa Oromoo gama nagaatiin falmachuudhaaf gara biyyaatti seenerraa fottoquudhaan hanga gaaffileen uummata Oromoo deebi'anitti hidhannoo meeshaa waraanaatiin falmachuuf murteessee akka adda bilisummaa Oromoo irraa gargar of baase erga beeksise waggaa tokko ol lakkoofsisee jira. Walitti bu'iinsa humna nageegumsaa mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo mootummaan ABO Shanee jedhee waamu gidduutti uumamaa tureen jiruuf jireenyi hawaasni Oromiyaa lixaa keessumaa Wallagga lixaaf Qellem Wallaggaa yaaddoo keessa seenuu fi lubbuun lammiilee nagaas darbaa turuu gabaafamaa turuun ni yaadatama. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Ugaandaa keessatti namni 16 ajjeefamee kanneen biroo 45 madaa'uun ibsameera. Kunis kaadhimamaan pireezidaantummaa mormituu kan maqaa Baabii Waayin jedhamuun beekaman ega hidhamanii booda mormii ka'e irratti ture. Paartiin Baabii Waayin akka jedhutti poolisiin bakka inni itti hidhame namni tokko akka hin argineef dhorkee jira. Kaadhimamtoonni pireezidaantummaa kanneen biroo immoo akka jedhanitti hanga Waayin gadhiifamutti duula filmaataa gaggeessan dhaabanii jiru. Gabaasa Haliimaa Atumaanii Kaampaalaarraa ergite Tujubee dhiyeesse. Kamisa kaleessaa Ugaandaa bakka hedduutti dhukaasi dhagahamaa oole. Uummanni ennaa namoonni naannoo isaaniitti itti dhukaafamu iyyaa turan. Kanneen biroon immoo jeeqama magaalaa galma mootummaa Kaampaalaa keessa jirurraa fagaachuuf ennaa yaalanitti muddamatu ture. Qaamotiin nagaa eegsisan daandii irratti bobba'anii siviilota hiriira ba'an irratti dhukaasaa waan turaniif daandiin magaalattii keessaa cufamee ture. Ibsi ministirii odeeffannoo biraa ba'e pireezidaantii Yoweri Museveenii jamaa walga'ii yaa'e sana to'achuudhaan kanneen jeeqama uuman adda baasanii poolisiitti akka kennan gaafachuu isaanii galateeffatee jira. Dubbiimaan poolisii magaalaa Kaampaalaa Paatrik Onyaangoo akka jedhanitti hiriira mormii hookkaraan guutameef erga Waayin hidhamee booda kanneen Kaampaalaatti ibidda qabsiisuuf karoorfatan to'ataniiru. Kanneen poolisiitti dhakaa darbaa turaniif qabeenyaa saaman yookaan mancaasan dhaabsisuuf poolisiin tarkaanfii fudhateeraa jedhan. The operation of yesterday and today we have registered now 16 deaths. We have also made... Duula kaleessaa farda geggeeffameen namoonni 16 du'uu isaanii galmeessinee jirra. Kaleessaa qabee hanga har'aatti walumaa gala namoota 350tu to'annaa jala oolan jedhan. Kanneen hidhaman kunis himannaalee adda addaa kan akka hiriira seeraan alaarratti hirmaachuu, hookkara kakaasuuf, miidhaa dhaqqabsiisuuf, saamicha kan fafakkaataniin himatamuu jedhan. Shakkamtoonni kun jimaata har'aa yookaan wixata dhuftu mana murtiitti dhiyaatu jedhamee eegama. Dubbii himaan paartii Wayin kan waltajjii tokkummaa biyyoolessaa jedhamu Jo'eel Senyoonyi akka jedhanitti paartichi hanga yoonaa mana hidhaa Naalufeenyaa kutaa Ugaandaa gama bahaa konyaa Jiinjaa keessatti hidhamanii ka jiran Wayin waliin akka wal hin argine dhorkame jedhan. They have denied him access to his lawyers, they've denied him access to the doctors, they denied access to his family. Abukaatoolee isaa waliin akka wal hin argine dhorkaniiru. Doktora isaa akka hin argines dhorkanii jiran. Maatii isaa waliinis akka wal hin argine taasifameera. Kanaaf amma haala inni keessa jiru hin beeknu, baay'ee yaaddessaadha. Sababiin isaas kan as jiru Naalufeenyaan namoota ajjeesuu, miidhaa irraan ga'uuf summii kennuu fi akkasumas talaallii wayii waraanuudhaan yeroo dheeraaf kan beekamu waan ta'eef jedhan. Kaadhimamtoonni kanneen biroon pireezidaantii yeroo ammaa Museveenii waliin dorgoman Waayin akkasumas kaadhimamtoota kanneen biroo hidhaman kan akka fooramii jijjiirama dimookiraasummaa irraa ta'an Paatrik Amuriyaat Obooyii fa'aa deggeruuf jecha roobii darbee qabanii duula filannoo geggeessan addaan kutaniiru. Kaadhimamaan paartii jijjiirama waltaatota biyyoolessaaf kan gadamoo ja'an jeneraal Mugishaa Muntu akka jedhanitti filannoon sun haala ammarra jiruun fuula duratti deemuu hin danda'u. Because it doesn't make sense for there to be an election and then you have fully nominated. Filannoon jiraachuun isaa hiikan qabu. Kaadhimamtoota pireezidaantummaa to'annaa jala oolan mara dhiyeessaniiru. Kaadhimamtoota malatti qaanessan fayyadamuudhaan uummanni namni nuti abdanne kun rakkoolee nu mudateef furmaata nuun ta'u jedhee dhiisa jedhanii abdatu jedhan. Hanga kamisa kaleessa galgalaatti sagaleen mormitootaaf dhukaasaa Kaampaalaa keessaa dhagahamaa ture. Kaadhimamtoota pireezidantummaa keessaa kurnan isaanii jimaata har'aa wal ga'uudhaan attamiin fuula duratti akka deeman mari'achuuf jiru. Filannoon sun jalqaba bara 2021 irratti geggeessama jedhamee eegama. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:30 jalqabee hanga sa'a 3tti meetir baandii 22, 25 31 irratti wiixataa.